Wa akhiiran, obboleeyyan kiyya, wanni jiru barbaadu, hoggaa akkana jennu abdii Rabbi irraa wal murachiisuufi miti. Rabbi irraa abdii wal murachiisuun haraami. Rabbiinuu abdii nu murachiisne. Duba tanaafi bar maal ja'an Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Laa yuhibbu Allahu al-jahra bis-suu'i, laa yuhibbu Allahu al-jahra bis-suu'i min al-qawl. Rabbiin diin irraa illee dirii nama agarsiiftanii hojjettan jibbaanuun jaa. Maaliif akka ta'e ni beektaa? Ilmi namaa rahmata siin godhu abadan. Dilii takka yoo nafsi irratti arke, umrii tee guutuu sammuu isaa san keessa katabatee deemaan. Ati eboluu ilma ebolu, ati sadiin isiin jaa. Gaafa ati nin dubbadha jettetti, takkittuma sanin si yaadataa jechuun innis. Leanna ilmi namaa rahmata siin godhu. Dilii irraa illee Rabbiin ani dilii ilma namaa agarsiiftan saniin jibbaanuun jaa. Maali jechuu barbaade ni beektan, obboleen kiyya? Namni hundinuu dilaawaadha. Namni dilirraa hin qulqullin abadan hin jiru. Diliin guddoon ati beektu sammuu ta'e keessa si dhuftu. Zinaa, khamrii, ribaa hundinuu gaafa sahaabaa ergamaa Rabbiitillee hojjetamee jira. Ee, hojjetamee jira. Sahaabaa hojjete, ee, sahaabaa hojjete. Ilma namaa turan. Dilii guddoo ati sammuu ta'e keessa si dhuftu isaan illee namuu hojjetee jira. Immoo obboleeyyan kiyya, namni irraa nama kamii irra caalaan nama dilaahu? Nama amma gama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tawbatu. Nama amma gama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa deebi'u. Hadiisa sahih keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, gabrichi tokko deemee dilaawee ammallee deebi'ee gama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tawbataa nun ja'a. Ammallee eega tawbate booda deebi'ee diluma sana hojjetee gama Rabbii dhufaa ja'a. Osuma akkanatti deddeebi'u, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa malaa'ikaa isaa gaafata. A'lim abdii anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi. Saba gabrichi kiyya kun hoggan ifi dhufee amma tawbatu kana, ammallee deemee dalageetuma tawbata, ammallee deemeetuma dalagee tawbata. Sa gabrichi kiyya kun ni beekee anna lahu rabban yaghfiru dhanba, Rabbi dili nama araaramu jira beekee moo akkam? Wa ya'khudhu bihi, yoo namaan araaramne ka guyyaa qiyaamaa nama qabu jira, akkas amanee dhufaa jira moo akkam? Fa inni ghafartu li'abdii falyaf'al 'abdii maa shaa. Gabrichi kiyya yoo ifi kanuma akkana kana deddeebi'u taate, an dilii isaallee araaramee fi amma boodallee waan fedhe hojjetu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkana jechuun dilii wal jeenuus osoo hin taane, Rabbiin abadan garaa nu mo'achiisu. Obboleeyyan kiyya, hanqa feene yoo dadhaboo taanellee abdiin muratina. Wanni hundinuu ni tolti. Haqa namaa qofa ka Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka deebistu sirraa barbaadu takkitti san deebisi. San booda Rabbiin siif ni araarama. Ee, ni araarama. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, inna Allaha laa yamal hattaa tamallu, hanqa isin hifattanitti Rabbiin abadan hin hifatu. Wa min madakhili shayxaani, Imaam Ibn rahimahullah maal ja'a? Karaa shayxaanni gabricha ittiin seenuuf, gabricha ittiin diloomsu keessaa tokko abdii isa murachiisuudha. Ati isa kanuma reefu waan kana hojjetee hin qaanfattuu jaan. Akkam, maal jechuu barbaada? Akkam, masgida deemtaa? Hay, kana hojjettee moo? Gizee ati Rabbii kadhachuuf harka ol qabdu, hay, inumaa Rabbiin naaf kana jettee hawwuu keeti, ati reefu kana hojjette moo? Wa min madaakili shayxaani, kun karaalee shayxaani tooftaa itti fayyadamu irraa. Ee, Rabbiin amma hojjettee yoo dhugaa san hin toobatte siif araarama, obboleessa kiyya. Kanaafuu Rabbi irraa abdii wal murachiisuufi miti. Dadhabina keenya beeynee gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala amma haa deebinu. Warra Rabbii subhaanahu wa ta'ala araarama isaa harka ta'e, warra milkaa'u Rabbiin nu haa godhu. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.